بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر بالصدق في كتابه المبين وأثنى على الصادقين، فقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أحمده على نعمه الظاهرة والباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث على الصدق ورغب فيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الصدق صفة حميدة قد أثنى الله على أهلها ووعدهم جزيل الثواب، والصدق هو الفضيلة الجامعة، والرجل الصادق والصادقة محبوب عند الله ومحبوب عند الناس. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa، alhamdulillah، Rabbiin keenya haa galatamuu. Arra mata dureen khutbaa kiyyaa dhugaa dubbachuu, Rabbitti dhugaa dubbachuu, lubbuu teetii wajjin, uumaa addunyaa irra jirtu wajjin dhugaa wajji jiraachuu. Rabbiin wajjin dhugatti eenyuu jira? Uumaa isaatiin wajjin dhugaan eenyuu jiraachuu jira? Lubbuu isaatiin wajjin eenyuu dhugaan jira? If sossobu jira moo Rabbi sossobu jira moo ilma namaa sossobu jira? Ana wajjin laallaa jechuudha. Yaa gabroottan Rabbii, Rabbii keessan sodaadhaa nu jaa. Rabbiin Rabbii keenya haa sodaannu. واعلموا hubadhaa أن الصدق dhugaa dubbachuun صفة حميدة sifa beekamtuudha, faarfamtuudha. قد أثنى الله على أهلها warra dhugaa dubbatu Rabbiin faarsee jira. ووعدهم بجزيل الثواب galata guddaa isaaniif galchuu Rabbiin wa'ada galee jira. هو الفضيلة الجامعة haala gaarii waa hunda wal qabachuu taate dhugaa jechuun. والرجل الصادق والصادقة gurbaan dhugaa dubbattu, intalti dhugaa dubbattu محبوب عند الله Rabbi bira jaalatamaadha, Rabbi bira jaalatamtuudha. ومحبوب عند الناس Rabbi ilma namaa bira jaalatamaadha, dhalaanis ilma namaa bira jaalatamtuudha. Akkana nuun jaa قريب من كل خير وبر ammaan namni dhugaa dubbatu kheyri hunda dhiyoodha, toltuu hunda dhiyoodha, isa dhiyeessi. Dhugaa dubbachuutu kheyri hundaaf isa dhiyeessi, toltuu hundaaf isa dhiyeessa. لذا ثلاث لا تخطئ الصادق tanaaf waa sadi nama dhugaa dubbatu duran dabartu, duraa hin kuttu waa sadi: الحلاوة والملاحة والهيبة. Mi'aan iimaanaa, mi'aan Rabbii guddaa isan dabartu, wanni gaggaariin keeynin hundi isan dabartu. Isin sadaffaadha, makluuni isa sodaachuun isan dabartu jaa. Nama dhugaa dubbatu, Rabbiin wajjin dhugaa ka jiru, uumaa isaatiin wajjin dhugaan ka jiru, lubbuu isaatiin wajjin dhugaan kan jiru waa sadi hin dhabu, isan dabartuusi. Mi'aan jaalalti Rabbii Rasuulaa ta kheyri hundaa, akkasumatti toltuun hundi isan dabartu. Ammallee sodaan makluuqaa takka, makluunii isa sodaachuurraa hafuuran kutu jaa. ومن كان هذا حاله كيف لا تحبه قلوب الناس. Namni Rabbii wajjin dhugaan jiru, uumaa isaatiin wajjin dhugaan jiru. Lubbuu isaatiin wajjin dhugaan jiru akkamitti ilma namaa biratti qalbii ilma namaa keessa jaalantii hin seenne? Ni seenti. Fassidqu ayyuhal ikhwah wal akhawaat. Obboleessa kiyya ka Islaamaa, obboleettii tiyya ta Islaamaa, dhugaa dubbachuun amrun aziimun, amrii guddaadha. Fahuwa mahallun liljazaa'i min Allah. Bakka Rabbi irraa ittiin waa fudhatan asirraa burqitu sodaan. Faqaala subhaanahu: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا ورا tokkichummaa kiyya dhugoomsitan, warra dhugaa dubbatuu wajjin taha. Yaa warra Rabbiin iimaanaan isaan faaye, warra dhugaa dubbatuu wajjin taha. والصادقين والصادقات. Nami na biratti addunyaa irratti akhiratti warra dhugaa dubbatuun faarsa ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. والصادقات, isii dhugaa dubbattu, dhugaan Rabbiin wajjin jiraattu, dhugaan Rabbiin wajjin jiraatu, uumaa isaatiin wajjin jiraatu, lubbuu isaatiin wajjin jiraatuun faarsa ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. والصدق يكون مع الله ويكون مع الناس ويكون بين نفسه. Dhugaa dubbachuun sii fi Rabbi jidduu waan jiraachuu qabu, sii fi ilma namaa jidduu waan jiraachuu qabu, sii fi lubbuu tee jidduu. Maaliin eeysaa dhufte, bakka eeysarraa dhufte, eeysarraan jira, eeysaafin deemaa lubbuu teeti yoo himte hin kasaartuu jechuudha. Eeysaa hin dhufe, eeysaan jira, boru eeysaafin deema yoo lubbuu teetitti himte, abadan Rabbiin wal hin dhabdu, ilma namaatiin wal hin dhabdu, lubbuu teetiif si jidduu wal hin dhabduu jedha. Dhugatti himte lubbuu yoggis bakka irraa dhufte, bakka jirtu, bakka boru teessuuf qabrii ganda keeysu san naafeetii qabrii ganda keenyeeti lubbuu teenya sossobuu jirraa jechuudha. Lubbu sossobu jirra, dhugaatti himutti hin jirru. وفي الصحيحين من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. إرجما ربي بخاري مسلم كيس حديث عبد الله بن مسعود كيستي عن النبي صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي الرخود فما كيست، أنه قال، akkana jedha Nabiin sallallahu alaihi wasallam: عليكم بالصدق, dhugaa dubbachuun isin irratti haa jiraatu. فإن الصدق, dhugaa dubbachuun, يهدي إلى البر, dhugaa dubbachuun gara kheyrii si qajeelcha. وإن البر, toltuun, يهدي إلى الجنة, gara jannataa si qajeelcha. Si yaama'u dhugaa dubbachuun daa'iidha, si yaama. Eessa si yaama dhugaa dubbachuun? Gara toltuu si yaama. وإن البر, toltuun sun, إلى الجنة, gara jannataa si yaamaa jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. الصادق المصدوق, dhuga dubbataan dhugoonfamaan akkana nuun jedha duuba. وإن الرجل, bar gurbaan takkaa'u intaloon, لا يصدق, dhugaani dubbata, ويتحرى الصدق, ammaas dhugaa dubbachuu ni barbaada. Laal, feeteeti la dhugaa dubbachuun hin barbaadaa yogguu murteeffate la, حتى يكتب عند الله صديقا. Dhugaa dubbachuun hanga oli sii barrooytu laalame. Dhugaa dubbachuun ichi olitti galmee loo almaafuuf keessatti hanga sii barraa'utti. وإياكم جاء نبي صلى الله عليه وسلم, إراهن سندورك, والكذب, كجب الراي كجب الراي سندورك. فإن الكذب يهدي إلى الفجور, كجبون غرهمتو سيجيسا سياما. كجبنان eessaaf deemta? Gara hamtuu deemta. وإن الفجور, hamtuun ammoo eessa si geessiti? يهدي إلى النار, ibidda jahannam si geessiti si oofte. الصادق المصدوق, dhuga dubbataa. Dhugoonfama akkana jedha. Wa inna rajula la yakdibu, ni kijiba, hattaa yuktabu inda Allaahi kazzaaban. Odootuma kijibuma kana lafa tuultu, kijibuma kana lafa tuultuutu Rabbi biratti ati kijibaa ta'uun si barraawaa akkana nuun jedha. Hattaa yaktuba inda Allaahi kazzaaban. Hamma Rabbi biratti ati kijibaan si barrooytu an dhugaan dubbadhaa ni taatu hin taatu. وإنما حث النبي صلى الله عليه وسلم، dhugaa dubbachuu kanarratti nabii wanni nama kakaasuuf، لأنه مقدمة الأخلاق الحميدة، jalqabarraa adda dureen dalagaa faarfamtuudha, haala faarfamaadha. والداعي إليها، gara haala gaarii kasiyaamu dhugaa dubbachuudha jeen lafa kaaye. كما نص على ذلك الرسول صلى الله عليه وسلم، akka ergamaan Rabbii kaayet، في هذا الحديث بقوله: فإن الصدق يهدي إلى البر. Akkana jee barla, dhugaa dubbachuun ifiifuu daa'iidha, siyaama. Eessa siyaama? Gara toltuu siyaama. والبر jechuun toltuun sun maali? اسم جامع، maqaa wali qabataa ta'e، لكل خير للدنيا والآخرة، toltuu duniyaa fi aakhiraa wali qabataa bar. وإحسان إلى الخلق، qabrii saniif salaatu, qabrii saniif guyyaa Rabbiin سبحانه وتعالى يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم akkana jedhe. Guyyaa qaaba kana Rabbiin سبحانه وتعالى addunyaa irra dubbattee quufte je'ee shaffanee qaamni haasa'uu ta'u. Arra dhugaattiin jira, arra ni falamta. Qabeenyaan tahuusi, beekumsaan tahuusi, aangoon tahuusi, hedduminaan tahuus ni mirkaneessa dhugaan dubbachuu jira. Guyyaa afaan kee cuqqaalamee ga'ee je'ee Rabbiin qaama si haasofsiisu ta'uu dhufa jira. Galmee sana akkamii hayte? Akkami qaama dhoorkine? Gara uumaa isaa ta jirtuutti tola oolu. والصدق عنوان الإسلام، mata duree amantii islaamaati. Isliminnaan qaba jennaan dhugaa dubbachuudha durri. أولا وميزان الإيمان، wanni iimaana keessii miizaana kaasu dhugaa dubbachuu. وأساس الدين وعلامة كمال المتصف، ammas bu'uura amantii diin islaami dhugaa dubbachuun. Namni tokko amantii islaamaatiin qaba jechuun maal jan? Warri kun ni beeka. Aboo, maa kijibte? Ati islaamaa mi hin jaanne? Kan akkana jaani balla, ati islaamaa mi, maa kijibte? Islaamni kijibu beeka. Islaam maqaa amantii islaamaa qabatanii kijibuu jechuun ganti kunuu ni beeka laa. Maa kijibdaa? Ati islaamaa mi? Eessa keenya kana ragaan kanaa jira ka dura. Ati islaamaa mi? أساس الدين ni beeka ganti kunu. Islaamni kijibu fakkee isaa taatu malee bu'uura amantii islaamaati. وعلامة كمال المتصف به، waan ilmi namaa tokko qabaachuu qabu dhugaa dubbachuun. وله المقام الأعلى، nama dhugaa dubbatu, isii dhugaa dubbatu, dhaabbata bareeda karraa olii jiraafi jedhe. في الدنيا، في الدين والدنيا، diinii fi duniyaa keessatti bakka gaarii Rabbiin kaaya nama dhugaa dubbatu. وبالصدق يصل العبد إلى منازل الأبرار، إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. إن الأبرار لفي نعيم، warri toltuu dalagu Rabbi biratti qananii keessatti tahanii je. يصل العبد، gabrichi ni gayaani، إلى منازل الأبرار، ee darajaa abraartotaa tanaan Rabbiin dhugaa kanaan gaya. وبه تحصل النجاة، kanaani nagaa harkata، من جميع الشرور، hamtuu dura cufarra. وإن البركة مقرونة بالصدق، barakaan akka addunyaa irraa haqamte tana. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maaliin waliin nuu kaaye? Bisidqi, dhugaa dubbachuudhaan nuu kaaye. Waatu dhabame, jiruu qaalee, akka taanu dhabne, waan nyaannu dhabne, waan uffifnu dhabne, akka itti jiraannu dhabne, kijibaatu dachiirraa barakaaq, namarraa barakaaq, kiisharraa barakaaq, akkaawuntiirraa barakaaq, akkana bara. Kanaaf bitii gurgurirraa barakaa haqe. قال النبي صلى الله عليه وسلم، ارجما ربي كان جابر: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما. لا لكنا namni lamaan walirraa bitu maraxannaan ni qabanii je, waan addan bahinin lakki eeybiirra arkee jijjiirrachuu ni danda'a je. Huccuu ta'uu, soorii ta'uu, bitii gurgurii, waan addan bahinin tanarraa tanan naa jijjiirii ni qaba je. فإن صدقا, yoo dhugaa dubbatan, وبينا, eeybii huccuun qabdu, eeybii isaanii qabu, eeybii dibichi qabu, eeybii meeshaan qabdu, eeybii makiinaan qabdu. Laalama gurguruuf deemtame, makiinaan tiyya eeybii kanaa qabdi, meeshaan kiyya eeybii kanaa qaba yoo jette, fedhu sirraa haa gatii rakisha fudhatu, fedhu haa sirra dhiisu, بورك لهما jedhe. Nama kanaaf Rabbiin barakaa keessa kaaye. Eeybii keessa dhoysee makiinaa qalama dibee dullatti yogguu namaa kenne, meeshaa addaa eeybii dhiisee yogguu namaa kenne, huccuu meeshaa eeybii keessa dhiisee yogguu namaa kenne, barakaan isaa haqamtee je Nabi صلى الله عليه وسلم. الصادق المصدوق, dhuga dubbata dhugoonfamaa akkana jee bara. وإن كذبا, yommuu kijibee, وكتما, eeybii isa yoo dhoyse, محقت بركته, barakaan nama kanaa ni haqamtii jedha. Abbaa meeshaa akkasii bar eeybii dhoyseeti, takkaa makiinaa qalama dibee, takkaa adda adda godhee. Zamana kana bar intaltiniis takkaa gurbaanis, zamana kana dhalaan faan dardara maaliin sobu jira, fuula waa dibatanii diimaa fakkaatanii booda dhukkubaa uutatu jira. Bara shawwataadhaa kanaa bara kana deemtee deemtee osoo deemtuutu uumaa Rabbii jijjiiru garagalamte, uumaa Rabbii jijjiiru. متفق عليه, بخاري مسلم odees. والمشاهدة أكبر شاهد, ijaan arkuun ragaa guddaadhaa jaa. فإنك تجد صادقا, mee nama tokko laale, nama dhugaa dubbatu, في معاملته, hujii isaa tan namaa wajji hojjetu keessatti, إلا وجدت رزقه رغدا, rizqii tana meeshaan xiqquma bakka sanii dhufaan agartu duuba. وقد هذا مع ذلك الشرف وحسن السمعة, akkasuma wajjin nama haala gaariin waa dalagu, nama wajjin dalagu, dhageettiinis qabeenyinis, وهذا مع ذلك wali qabataa waya. فكأنما حيزت akkasiba له الدنيا من حذافيرها. Namni waan nyaatu, namni qaamni isaa nagaa qabu, namni quuta guyyaa tokkoo qabu, فكأنما حيزت له الدنيا, akka nama addunyaan tun guutu xarafaa xarafa bira wali qabamteeti waan nyaatu kannaan. Maaliif? Wanni nuti qabnu tan gakkuchiifnee teenya akkan nuun jaa, kabajaa fi dhageeytillee hirkata namni haala gaariidhaan, namni dhugaa dubbatu. ويتسابق الناس إلى معاملته, hojjechiisaa ta'es gara isa biraan dalagadhe jechi yaa bare. وبذلك تتم له سعادة الدنيا, kanaanii milkiin duniyaa fi akhiraa isaa guutamte. لا ترى صادقا إلا هو مرموق بين الناس بالمحبة. Namni dhugaa dubbatu garraan, namni dhugaa dubbatu xilaanni keetilleen haasawa keetirraa ni tasgabbaawaa jedhe, jaalalaatu qaama isaatti maka. والثناء والتعظيم, faaruu fi kabajaa, ulfina. فالصادق يطمئن إليه العدو, xilaata illeetu ittiin xilaatu, ittiin tasgabbaawu. والصديق, saahibni keetiis. ففي الصحيحين من حديث أبي سفيان بن حرب رضي الله عنه، في حديث طويل في قصة هرقل، أكن جبر أبي سفيان أدونا من نقافة ميبر قصة هرقل خيست. قال هرقل، هرقل خنا قافة دوبا يوقوت رقو. Famaadaa ya'murukum? Nabiin eenyutti isin ajaja? Ya'ani Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii kun maalii isin ajaja jennaani? Qaala Abuu Sufyaan ni jedhe. Hin amannee bara. Qultu yaquulu ni ja'aan jeeni jedha. U'budullaha, Rabbii tokko gabbara. Haala tokko ta'ee jiruun. Laa tushrikuu bii shay'an, takka Rabbitti waa takka hin idina. Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, waan manguddoon dur dalaydu ofirraa dhiisa. Akkana nuun ja'a. Waya'murunaa bissalaat. Salaatan nu ajajaa bar. Wassidqi, dhugaa dubbatuun nu ajajaa bar. Wal afaafi wassila, namaaf irra dabru. Rahima maxxanfachu kana nu ajajaa bar jeella. Amma kun maal? Kaafira hin amanne bar. Yeroo sani Abii Sufiyaan akkana jee Hiraqla kan amanitti himi duba. Itti amane ni tasgabbaawa. Wal imaanu asaasu as-sidq. Imaanni bu'urri isaa wanni dhaabameen dhugaa dubbachuu. Wanni faaqu munaafiqummaan asaasuhu al-kadhib, kijiba jedha. Falaa yajtami'u Kadhibu wa iimaan, kijibaa fi iimaanni wal keessatti hin qabamu. Illaa wa ahaduhumaa muhaaribun lil aakhar. Takka kijibumaatu iimaana baasa malee, takka iimaana kijiba baasa malee, qalbii gabricha tokko gabrittii takka kaa keessatti walitti hin qabamu jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. وقال النبي صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك، lakkisi waan si shakkisiise dhiisi. Wantaqil ilaa maa laa yuriibaka, waan hin shakkine dubbadhu, dalagi. Tan keessa shakkite birraa dhiisi, waan hin shakkin hojjadhu ja'a. Fa'inna sidqa xumaaniyatu wal kadibu riiba. Bar xumaaninaan dirra mana gootii bar. Wal kadibu riiba. Kijibni biyya diiga. Kijibni mana diiga. Kijibni qabeenya diiga. Kijibni mandara diiga jedhu. Akkana bar, kijibni mandara diiga. Biyya diiga maal? Addunyaa tana maaltu akka diigu jira? Kijibaa diigu jira bar. Hin jiru namni dhugaa dubbatu. Afaaniin abalu gargaara. Itti dirmanna jaa malee abadan dirmachuu walii diru jira. Akka ijoollee. Akka ijoolleen dibicha walii gaarra bijjiftu san. Akkasi jira malee abadan. Kijiba jira namnu. فإن الصدق في قولي وعملي وحالي. فقال جل وعلا، duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadhadhuu jeen. Maal kadhadhuu jeen? Faqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq. Akkana jee, yogguu kadhattu dhugaa yogguu baatu, yaa Rabbi, bakkaan dhaquu deemu na dura tolchi, eegas miila bakkaa na fudhachiisi. Kun maal jechuu? Yogguma dhayxu dhugaa yoo Rabbitti kennatte, bakka dhayxees bagaan dhufee malee, ka dhufees baga dhufee malee, eeysaa dhufee hin jaanne. Tokko kana. An yas'alahu an yaj'ala makhraja madkhalahu wa makhrajahu ala sidq. Dhugaa irratti. Wa akhbara khaliilahu sa'alahu lisaana sidqin fil aakhiriin. Akkana jee bar. Yaa Rabbi, dhugaa inni muratee Nabi Ibraahim alayhi salaam maaltu baase isa? Hin kijibnee bar. Yogguu gandii ibidda darbu Rabbii isaatiin wajjiin dhugoomsuu keessatti maal jeen Jibriil baritti yogguu ibidda darban? Mee Rabbittiin sii dhaqa, waan hin Rabbi sii dhaqu na hayyama naa godhi jennaan, ilmuhu bihaali kafaanii an su'aali naaf ate akkana jenna. Ibiddi warshaan irra bu'ee bara akka osoo jiruuti Jibriil itti dhufee Rabbi sii dhaquu jennaan, ilmuhu bihaalii kafaanii an su'aali. Ajjannoo kana laa Rabbiin wajjin ijjannoon inni qabu dhugaa qaba. Akkaan keessa jiru Rabbiin koo na arkuun ati isa dhaquu irraa na duroomsaa jedhe. Shuuf laalime, murannoo akkanaatiin amma nuti wayi dhabne jenna. Maal dhabne jenna? Akka dhabne jenna. Dhukkubaa isinumaa irra Rabbiin na dhiisa, na dhiisa. Na harkachiisa, na harkachiisa duniyaas. Murannoo tana fatana na baasa, na baasa. Ni milkaawa, ni milkaawa. Lubbuu tee tanatti himtee Rabbi yoo himte ni himta, ni milkooftaa jechuudha. وبشر عباده بأن لهم قدم صدق ومقعد صدق. أكل جل فقاي قدم صدق، أما وان تكفرت قدم صدق. Dalagaa gaarii, toltuu, masjida ijaartu, salaata salaattu, dhugaa dubbattu, wali sii qabeeti wanni ati dhufatteen sun dhufa bareedduu sii taa duuba. Maqaada sidqiniino aboo bakka bareedduu san. Ollaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhugaan dhufte taanaan bakki ati qubattu fi maqaadi sidqin inda maliikin muqtadir. Akkana jee bar Rabbi akkana jee. Ilmi namaa addunyaa tanarra waa sadi, waa shan lafa kaayefii jira. Fahaadii khamsatu ashyaa, mudkhala sidqini wa mukhraja sidqini wa lisaana sidqini wa qadama sidqin wa maqaada sidqin. Kana haa laallu. Namni tokko asirraa waan fudhatee deemee bakka saniin, bakka dhugaa saniin dhaqu, dalagaa gaarii nurraa barbaachisa, lubbu dhugaa himuu nurraa barbaachisa. Unzur fi tawba, haa laallu. Gurbaa lubbuu 99 ajjeese haa laallu. Lubbuu 99 ajjeese. Tawbaan naa jirti je'ee aabidee gaafannaan hin jirtu hin jenne, dhugaa murannoo bar irrumaa darbe. Amatu maali? Rabbiin kun naaf araaramaa itti amaneeti hin araaramu jetta, irraa darbee bara. Aalima dhaqee araaramii lubbuu 100n ajjeese naa jiraa jennaan siif jiraa jeen. Hogguu deemu lafarraa bahii hogguu juun, hogguu walqixa ga'u duutitti dhufte, ni du'e duuba. Yogguu du'u malaayikaa lama irratti wal ga'e, ta jannataatii fi ta azaabaa wal ga'e. Lalame mee falmii akkamii irra gageefe? Ta warri lubbuu 100 jeese keenyaa ja, warri jahannam kun Rabbiin tawbaan ni jira keenyaa ja. Yogguu wal qixa dachiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra wal loltu malaayikaa achumarraa godheeti qiisuu jeen. Yogguu wanti jiru karaa lafatti deemuu sanitti ichi jige duuba. Lafti malaayikaa yogguu dhuftu laf garanaan gabaabbadhu jee fi gamasiin gabaabbadhu jeen inni jirti. Yogguu laalan meetiraa yogguu dhaban karaatti deemutti irra dhiyoote, akkasi warra jannataa tahee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa jannata naqe duuba. Dhugaa wajji dhugaa jirturra. وكذلك عمر بن الخطاب وكتب إلى عمرو العاص إلى نيل مصر، dur Misra bishaan laga Abbaay kana intala faayatti godhaniiti abbaa gaafatanii dubra hundatti darban duuba. Yogguutti darban Amr ibn al-Aas yogguu biyya tana dhaqu Rabbiin biyya Misraa tana harka isaa irratti ni nassare, ni cabse. Yogguu cabse gandi gaa Isliminnaa keessa dubra bishaanit dabraa, gandi bishaan dhabee dubra darbuu dhabuudhaan biyya irraa yaa'uu gahe. Abadan wanta ta'uu qaama ifii oliitiin gaafadhaa jedhe. Yogguu waraqaatti barreessee Umar ibn Khattaab Madiinaa bulchuu jira. Yogguu gaafatu achirraatti gad ergeeti bishaanif barreesse duuba. Min Abdillaahi Umar ibn Khattaab min amiiril mu'miniina ilaa niili Misra jedha. Akkasumatti irraa qabele kunis itti himii bishaanif darbii jeen. Amiira muumintoota irraa bishaan kun yoo duraan ka Rabbiin siyaasu taate yaa'e, yoo jinniin ka yaaftu taate fab hafi jiinii itti himi. Waraqaa yogguu itti darbu bishaan dhuundhuma meeqa samii keessa ka'anii yaa'anii biyya fayyade. Yoo jinniin baatu taate hafi, yoo Rabbiin ka yaadu taate yaa'i jeeni duba. Haazaa huwa sidq, kun dhugaa dubbachuudhaatu addunyaa irratti nama milkeessa, akhiratti illee nama milkeessa.